الحمد لله الذي أورث الجنة من عباده من كان تقيا، وأعد النار لمن عصاه وكان أولى بها صليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ صلى الله عليه وسلم. قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري عن أبي هريرة. وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أيها الأحبة في الله في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا هاجرات بقى جراتن jiruun gatii qabdu, jiruun kaayoo qabdu, jiruun tartiiba qabdu, jiruu yoo sirraa ilmatti ilmarraa ilma keetitti tarte fuula rabbiititti sin fokkifne, jiruu yoo addaa fi saffallee, yoo naasuu fi gammachuullee, yoo imalaa fi biyya jirtullee, yoo fagoo kaluu jirtullee, halkan rabbi qabuuf guyyaa keessatti ati rabbii wajjin jirtutu, ati isii keessatti rabbiin sodaattutu, yoo ruuhiin tantee hin mallee hajamte, akka malee tahuu barbaadde, rabbii na tooyatutu na duubaan jira, rabbii na tooyatun na bira jira, rabbii yoo an balleesse na gartee qaxxa'uun na bira jira, ani rabbii akkasii qaba jechuu beeytee ka duubatti deebitutuyyuu jiruu gatii qabdu, jiruu kaayoo qabdu. Jiruun jiruu tantee tana keessatti fedhateetii fi ajaja ruuhii teetiitii fi saahibummaa hiriyoota babbadaatiin golgola halkaniitiif guyyaa akka waan rabbi isin arginetti wayta addaa ati rabbi irratti adaba dhabdu, jiruu sirlee miitee fiixattillee yoo si tarte, gaafa ummanni jiruu ofii tartiiba itti godhe najaa bahe ati si kuffiftutu isiidha. Kanaaf jiruu tante jiruu jaalala rabbiitiin ijaaramte godhi. Rabbii kee jalla wacalaa alladhii khalaqaka fasawwaaka facadalak fi ayyi suuratin maa shaa'a rakkabak. Rabbii si uume dhaabata bareedaa fi karoora addaa keessatti gurraachi baay'ee, diimaan baay'ee, boorri baay'ee, magaalli baay'eedha ka ofii namuu keessaan wallaalu. Fasawwaaka ay jacalaka mustawiya alkhilqa. Rabbii uumaa kee wal qixxeesse, harka tokko laamshoo tokko harka nagayaa kan godhin, miila tokko kabeelaa tokko ka nagayaa kasiin godhin, harka kan kellee harka nagayaa lachuu, miila kellee miila nagayaa lachuu sii godhe Rabbi jalla wacalaa. Yaa akhii fillaahi wa yaa ukhtii, obboleessaa obboleettii tiyya, osoo gara duubaa kana duuba si deebise, osoo duuba dura si deebise, eenyu sii tolcha? Osoo miila tokkocha ka kopheen ittiin taane inni sitti godhe, lamaa miti tokkochuma ka kopheen ittiin taane osoo sirratti uume, eenyu sii tolcha? Osoo homa mara si bareechisee, homa mara si tolchee, homa mara si karoorsee, dhalarraa hanfalummaa, dhiirarraa dhiirummaa fuudhee ati dhiirummaan qabaatin, ati hanfalummaan qabaatin jedhe, hagam bareedda, hagam mi'ooyta? Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Nafse mateessan keessaa ragaa ani dandayaa fi adda hojjetaa fi adda horataa, ka achi oofuu fi ayraru, ka fiduu fi ka fixu, ka duroomsuuf ka hiyyoomsu tahuu kiyyaattu jira, laaltaniin agartanii jedha Rabbi jalla wa'alaa. Kanaaf jiruu tante gatii itti godhi, waan dalaydu guutuu kaayoof dalagi. Golgola halkanii raftee wayta warri hin rafin milkaahe akkan hongoyne. Wayta fayyaa qabdu raftee gaafa warri fayyaa qabu fayyaa ofiititti fayyadame akka khasaaraan sintuu hin. Wayta duniyaa harkaa qabdu rinciccee yookaa duniyatti yookaa akhiratti gaafa deeyni sin tuqe akka hin nadaamoyne hin seenahin. Jabaadhu, si tolche Rabbi. Uumaa kan kee akka ati argitu kanatti wal qixxeesse, akka ati argitu kanatti si bareechise. Maal sirraa hambifate Rabbi jalla wa'alaa? Yaa ayyuhal insaanu si waama Rabbi. Yaa ilmaan aadami hoo nama, maa garraka birabbika alkariim, akkana siin jedha Rabbi jalla wa'alaa. Rabbii kan kee arjaa ka kenneen hifanne, ka kenneen fixanne, maaltu si dage siin jedha. Hin dagatiniin Rabbii kee jalla wa'alaa. Alladhii khalaqaka, isaa si uume, abbee biyya irraa uume si mara, ammoo hundee tee haatetii fi abbee si godhe Rabbi jalla wa'alaa. Allahu akbar! Gaafa haatee ujoollee abbee waliin ati eessa jirta? Gaafa akaakayyuu akkeen tee ujoollee haatetii abbee eessa jirti? Lachuu durba raasaa walitti fidee, wal booharsee, waliin ciibsee, bishaan jara lamaanii garaa haatetii keessatti wal gahee bulii 40 achitti isa bukeesse Rabbi. Haga bishaan gorora yoo wiixaadhaan tuqa walitti rarra'u ati taatutti. 40 lammaffaa raammoo dhulaan dhula jedhamtuun si gahe Rabbi garaa haatetii keessatti. Eenyu waliin si dalage gaafa san? Dhagaa, muka, jinni, malaa'ika, waan silaa hin gabbarra jedhee namni olii gabbaraa xayu kana. An eessaa dhufee beeki dura. Unzur yaa akhi, gaafa haatetii fi abbee irraa gadaamessaa haatetiititti wal geettullee karaa fincaaniitiin dhufte. Adaban dhabin Rabbi irratti. Gaafa nama taatee haatee irraa ay baatullee karaa fincaaniitiin dhufte. Adaban dhabin Rabbi irratti. Jalqabni kan kee nuxfatun natina, maniyyii xiraaya, wa aakhiruka, awwaluka nuxfatun qadira wa aakhiruka jiifatun natina wa taxmilu bayna dhalika aqdaara. Jalqabni kan kee maniyyii qadara, waan namni dheebuu fi beelaa achi isa laalee ittiin hajamne, waan yoo huccuu nama tuqe nama ceem'isiisu, waan yoo nafa tuqe nama ceem'isiisu irraa Rabbi si argamsiise. Xumurri kan kee raqa ajaayaa isii mi'ooytu isa mi'aayu, waan amma yoo uffatee deemu akkana bareedu kana guutuu gaafa inni du'ee mana bule dhungatan hin mi'aayu, laalan hin bareedu. Subhaanallah! Asitti deebi'u edda. Namni bakka kanatti deebi'u hedu Rabbii ofii irratti adaban dhabu, adaban dhabin jismii kiyya. Isii fi atillee babbareeda mara, gaggaarii mara, haga feetan yoo maaraga qabaattan, haga feetan yoo tartiiba qabaattan, gaafa ati duutee mana bulte si dhungatan hin mi'ooytu. Hidhii nama quriftaa akka ziingoo qorqoorroo ka qorra keessa ala buleetitti. In qorra jismiin isaa guutuu. Mi'aan nafaa ruuha waliini. Ruuhti baanaan mi'aa fixate. Yoo laalan hin bareedu. Maal fakkaata? Haayilaandii gommaan makiinaa irra deeme fakkaata. Sakraan du'aa caccabsee xuuxee qaama isaa fixe. Ulamaan isa lafaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti jechuu kana ka akka Umar bin Khaxxaab fa'a radiyallahu ta'ala an yoo fassaran maal jedhan? Ruuhiin tuni akka muka qoree qabuu, qoree qajimaa ka waan qabe gad hin dhiifne qabuuti. Muyni kuni bitaa mirga duraa duubatti dagaage. Mukkiin inni keessa dagaage muka qoreen qabne, muka lallaafaa ka akkasii keessa dagaage. Hundee muka qoree qabu kanaa muranii yoo as harkisan, mukkiin qoree hin qabne kana tokkoon hambisu, ciree fida. Ruuhii tana yoo hundee isii qabanii harkisan, hidda onnee, hiddoota gosa gosaa kullii cirtee fiddi. Yaa akhi, cinqaa fi musiibaa akkamiin achii gadi fuudhan? Allahumma yoo ruuha nama Rabbitti amanee taate malee. Akkanatti xuuxamee wayta isiin keessaa baatu, gol'ee gubbaatii fi tajalaa tana haadaan walitti ol hidhan. Haadaan walitti hidhan. Yaa akhi, afaantu gogee afaa mi'a addaan. Harka raasaa walitti guuran, miila raasaadhaa walitti guuran, badheedhaa walitti fidan, raraniit hidhanii kaayan. Meeshaa tahe har'a. Marhalaan tuni, kaayoon tuni sirra dhufuu heddii. Osoo halkan duutee mana bulte, si dhungatan mi'aayuu hin dhabne, si ulatan urgaahuu hin dhabne, si laalan bareeduu hin dhabne. Rabbii kan kee sodaadhu jalla wa'alaa. Rabbi haa sodaatamu. Bakka deemte kullitti Rabbi si wajjin jira. Sodaadhu Rabbii kee. ولا تنسين يا أخي بأن ربك الذي لا تخفى عليه خافية. Rabbiin kan kee Rabbii wanni hin dhokata jedhan isa jalaan dhokanne ta'uun dagatin. Ija banii Aadam hin eeggatin. Ija banii Aadam irra ija Rabbii keetii eeggadhu. Ija banii Aadamis irdii teetiif eeggadhu. Bakka siin hin malleen dhaabatin, bakka birdhatamtu hin dhaabatin. Wayaa obboleettii tiyya, bakka Rabbi si kaahetti deebi'i. Wayaa obboleessa kiyya, bakka Rabbi si kaahe irraa gad hin bu'in. Kaayoo dubartii ati dhiirti hin fudhatin. Kaayoo dhiiraa ati dubartiin hin fudhatin. Ati marti bakka Rabbiin kan keessi kaaheen Rabbiin gabbari. Wayaa obboleettii tiyya, ati oorruu ta'uun dagatin. Wayaa obboleessa kiyya, ati sanyii ta'uun dagatin. Oorruu fi sanyiin shar'ii Muhammadiin, higgii shar'ii Muhammadiin ala wal keessa hin baatu. Wal keessa baate yoo ta'e, waan wal keessa baataniif Rabbi bira dhayxanii himtan. Yawma tubla saraa'ir fama lahu min quwwatin walaa naasir. يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. Guyyaa sama'ii Rabbiin kenna akka ati luukii martutti maru, guyyaa kulliin ruuhaa jilbiiffattee maal argadhaaf, jazaan kiyya maal tahinnaaf of sodaataa teettu, guyyaa gaafa sanii miidhamni sirra gayaa. Karoora ilma namaatitti deebi'e. Hedduun kenna akkuma ati ilaaltee argitu mormi kee lafeen qabu. Mee bitaa mirga laale. Namooma irraa bahee jira. Miilaan deemaa argita malee, bilchaataa argatu nyaataa argita malee, namooma gadhiisee dhala kormaan namooma irraa bahe. Kanaaf علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. Rabbii keenya sodaachuun nurra haa jiraatu. Hin dagatin, bareeda jismii keetii kana waliin haasahi. Eessa hedda jedhin, inni nu sitti hima. Qallaba konfii tahuu heda siin jedha. Eessa hedda jedhiini gaafadhu, qallaba mixii tahuu heda siin jedha. Bareeda afaan keetiitii fi qadaadawwan qaama kan kee keessa Rabbi kaahe, hulaadhan, boolliin, qaawwiin kana laale. Of tooyadhu ofuma. حاسب نفسك قبل أن تحاسب. Osoo humni biraas hin qoranne ofii of qoradhu. Qaawwiin har'a nu Rabbi ittiin adaba qabnu kan adaba dhabnu kana guutuu, boru raammoon bakka feeteen seentee bakka feeteen keessa yaatii beeki. Maa harree duuten agarree ati? Saree duuten agarree ati? Raammoon funyaaniin seentee afaaniin hin yaane? Saala isaa guutuu keessan deemne? Atiin bor akkasitti saala kan keetii fi afaanii fi funyaanii fi ija tantee keessa raammoo yaatu. Jasada kanaan Rabbi irratti adaban dhabin. Obsi. Jazaa warra obsee hin argatta Rabbi irraa jalla wa'alaa. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Warri obsaa badhaasni isaanii 107,700 أضعافا مضاعفة jenne shar'iin Muhammad. Innamaa yuwaffa assaabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Badhaasaa fi jazaa warra obsee hisaaba malee jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Obsa yoo jettu bakka sadihitti hubadhu. Tokko, xaa'aa Rabbii irratti sabbaruu. Ruuhiin hin sabbartu xaa'aa Rabbii irratti. Mee wayta birrii lakkaayitu moo yoo zuhurii salaattu irra xuma'aniinaa qabda? Of laali, tasgabbii wayta kamirra qabda? Yoo salaattu ruuhiin tantee ala jirti. Wayta waladdaalliin ati jettu aysii deebiti. Ka qotee bulu waannoo heedi garee yaada. Horsiisee bulaan horiin marti galee badaa bada keessa ijoollee way keessaa gatti way waraabessi waa fuudhaa jedhee yaada. Daldaalatee bulaan tana bira jirtu yoom sutti bada? Na biraa suttee way deegaan qabama? Ta ganda jirtu sun naa galti? Tana dhooggatan san akkam godhee galfadhaa kana yaada salaata Rabbii keessa dhaabate. Mee wayta inni birrii lakkaahu laali. Hin mugu, hin dadhabu, hin gafla'aayu, osoo dalga kanaan fidanii cuuphee itti naqanii of quban qabu. Isii lakkaaya. Irra deebi'ee lakkaaya, amanuu dadhabee way wal keessa na harkaa tartii jedhee. Yaa akhii fillaahi, osoo akka wayta birrii lakkooytuu sanitti fardii salaataa keessatti tasgabbii qabaatte baay'ee gaarii. Mee laali garii kan kee yoo imaamni assalaamu alaikum rahmatullah, assalaamu alaikum rahmatullah jedhee irraa bayu hin furga'a. Hin furga'a. Adhkaara ma'athuuraa, astaghfirullah, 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 allahumma anta salaam wa minka salaam ila aakhire. Adhkaara kana isa hongessee dhaba isa godha. Hedduu isaa ka sunnaan salaanne argita. Hedduu isaa ka yoo salaatu salaata ofii obaa lukkuu godhu argita. Akka lukkuu bishaan dhuydu yookaan akka harraagessa waa funaanatu ka akkana godhu argita. Akkanaa miti yaa akhi, meeshaan kun Rabbi biratti sin baasu. Si xocheessa, si qal'isa. Laali gabroota Rabbii rabbaaniyyoota ka Quraana qara'u argita. Ka duhaa salaatu argita. Ka wudu'a yoo godhu raka'atayni salaatu argita. Ka masjida yoo seenu tahiyyaa salaatu argita. Ka gartee raatibaa fardii salaatu argita. Ka fardii sumaaniin salaatu argita. Ka gariin isaa garteetiin ulamaa waliin taa'u argita. Ka gariin isaa sahihaynii muxaalu argita. Kaan Riyaadu Saalihiin waliin argita. Kun imimmaan ijarra gadi dhimphisaa akka laga yaa'uutitti oduun tiyya maali si biratti Rabbiin jechaa jira. Hedduu isaa golgola halkanii ifaa ofirraa dhaamsee niitiin dhiirsa biraa, dhiirsi niitii biraa gadi bu'ee ka Rabbiin gabbaru argita. Kanaaf علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. ربي كأن صداتش نور هجرة. إخوة الإسلام والإيمان، إخوة الإسلام والإيمان، من نما tokko keessa sireen sadi. Takka sireen hangafni ta haadha warraatii fi abbaa warraati. Sireen lamuu ta shaneeti. Sireen sadaffaa ta keessummaati. Afraffaan ta shayxaanaati jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hangafni siree tanaa siree abbaa warraatii fi haadha warraati. Way bareeduma isii, way midhaaguma isii, way tartiiba isii, way boraatii firaashaa fi birdilibsii isii haa tahu, warra Rabbitti amane biratti maal yaada warri nagayaa beeyta? Warri jidduu isaatiif jidduun Rabbii araarri jiru, waliin ciifne haadha manaa, anillee waliin ciise abbaa warra kiyyaa, waliin ciciisa argine, eenyutu dura ciisicha jijjiirataa? Ana moo isii dura dirri konfii uffachuu hedaa? Ana moo isa dura boraatiin suqqaa tahuu hedaa? Kanatu yaachisa warra kana. Kun warra nagayaati, warra jidduu isaaniitiif jidduu Rabbii araarri jiru, warra galgala yoo waan rafee yoo da'waa fi ijoollee barsiifachuun kan jirre taate fajriif of qopheessu, wayta halkan duyda galee fajri fuula ay deebi'e maqoo Rabbiititti ol ka'an. Kun warra nagayaati. Maal argan? Jannata Rabbii ilaalatti argan. Kunu macsiyaan isaanii gadi deebi'e yookaan irraa hudhu qameessu ta'e, jidduun isaatiif jidduun Rabbii araara, jannata Rabbii kana akka waan dhaqee argee galeetitti ilaala, akka waan dhaqee argee galeetitti hubata. Yaa Rabbi, naan gahi jedha, karatti nan hambisin jedha. Akka ati haraamaaf dheebottutti. Akka harkumaan qabadha waa biruma gaya badaa yoo bira gahe maal taya jedhee warri deega Rabbi itti muree fi hiyyummaa aakhiraa Rabbi itti mure haraamaaf dheebotutti, warri Rabbii jannataaf dheebota. Warri Rabbii jannataaf dheebota, jannata Rabbii kenna. Daarussalaam. والله يدعو إلى دار السلام، دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. جنة ربي كنات جل وعلا. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. تلك عقبى الذين اتقوا. سبحان الله. الجنة إلى كونو jannanni ani harka kiyyaan ijaare tayoo duuba dhaabatan keessi mul'atu, tayoo keessa dhaabatan duubni mul'atu suni عقبى الذين اتقوا, bootaa qubsuma warra sodaatiyya qabuuti jedha Rabbi. وعقبى الكافرين النار. Amaxanyoota, abdoota, warra haraama kiyya ugge, warra daangaa tiyya tarkaanfate, bootaan qubsuma isaanii ibidda kiyya jedha Rabbi جل وعلا. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Ganamaa fi galgala irra fidaman ibidda Rabbii kenna irra جل وعلا. Adab dhabdoota, amaxanyoota, warra dirra ofii haraamaan qananiise, warra garaa ofii haraamaan qananiise, warra waan nyaatu laallatini, ka waan dhugu laallatini, ka waan dubbatu laallatini, akka itti fuudhu feerumu laallatini. Firinxiixaa kana ka ati argitu kana gartaati ka nama Rabbiin bule yoo argan faaratti hubatan, faaratti hubatan. Faaraa jetti gadaan ammaa kun afaan haarawa ammaati. Faaratti hubatan warra Rabbiin bule yoo argan. Ee, ummata dadhabaa, ummata duubatti hafaa akkayta hutti hubatan warra Rabbiin bule. يا أخي kanniin يا أخي ها. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Warra amane yoo argu mujrimni dhiiraa fi dubartii itti kofalan jedha Rabbi جل وعلا. Hin dagattee hintala islaamaa haga jalbaaba kana jalatti sareen si argitee budaan si nyaatin, gaafa jalbaabni biyya kana seenu irraa sodaachuu fi adaba dhabaan arrabni isaa summii qabu jalbaabatti kolfuu ture. Malkiin isaa gurraacha, lafa gayaa lafarra harkifama, hin bareeda jettee kana uffatti amma jedhanii gaaf tokko dubartii wahii dubartii na biratti tuyxe deebii gayaa kenniteef. Intalti islaamaa deebii gayaa hafigayii ka hintaloo najisa sanirraa hafee salphattuu akka isii tabiraallee wal gahu deebii itti kennite. Intalli mulhamaan ta Rabbi hujjaa afaan isii gubbaa kaahe akka arra maaraga bareeda kana jalatti intala faayidaa qabdu, intala tartiiba qabdu sareen hubattee sababaa fuudhaa fi heerumni dhaabatee haraamni biyya qabachuutiin sareen achi jalatti ulatte kana osoo hin tahin, kalee wayta jalbaabaa fi dubartiin tartiiba ofiitiin jirtu akkasitti irraa sodaachuu turan. Kanaaf إخوتي وأحبتي، علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. Qophaayaa daarussalaamiif. Ar'a kaleessa waan ibiddaa dubbannee ibiddaan hin xuguynu, jannata Rabbii kennaa galla. Qophaayaa, qa'een isiniif ijaarame, da'oon isiniif ijaaramte. يا أخي ويا أختي في الله، obboleettii teenna ta islaamaa sii ijaaramte da'oon. Haraamni jasada kee akkan tu'ine, akka ilmi barakaa qabu ka duniyaa tana too'atu sirraa dhalatu. Obsi, obsa Rabbi sirraa baasa. Obsi, obsaa dhalta. Obsi, ka dirri kee isaan lafa gayu Rabbi sirraa baasa. Obsi, ka uffoysi jechisiisu Rabbi sirraa baasa. Harama Rabbi irraa obsiteeti taanaan si badhaasa Rabbi ilma faayidaa qabuun, yookaani dhiirsa kee dhalta ka gaafa hintalti obsite mootii dhalte, ka daangaa lafaatiif, daangaa namaatiif, daangaa Rabbii tiisu dhalte. Ati ka si ukukkubu dhalta, ka si ukukkubu dhiirsa olitti gattaa'e ol ka'i, achi deemi, ay deebi, bay mana, ka akkana siin jedhu Rabbi sirraa baasa. Obsi, obsi, ilmoon buutii buutima jedha Oromoon. Buutiin buutii malee waan biraan dhaltu jechuu. Ta obsa hin qabne adaba dhabduun adaba dhabaa isii ukukkubu dhalte. Dubartiin obsa qabdu ka harki itti hiixate irraa milkooyne ilma barakaa qabutu irraa dhalata. Ilmi barakaa qabu jismii keessan irraa haa bayu bi'iznillaahi ilkariimi. Ka daangaa lafaa tiisu, ka daangaa namaa tiisu, ka daangaa Rabbii keennallee shar'ii Muhammadiin tiisu, ka yoo inni barii dubbatu dhiiti jalaa dhagayu, ka yoo dhiyaa dubbatu bariin jalaa dhageettu, ka osoo isan argin sagalee isaatiin addunyaan cal'iftu, ka addunyaan isaan tartiiba godhattu jismii keessan irraa Rabbi haa baasu. Harama Rabbi irraa obsa Daarussalaamitti galla bi'iznillaahi ilkariimi. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Qe'ee nagayaatitti waamichi ilma namaa fiixaa aadammaruma wal gahe hin dhagahe malee marti hidaayaan arganne. Hidaayaa nama ofii fedhe bichaa kenne Rabbi jalla wa'alaa. Laalteen agartu gaggaarii dubartii teenna hin lallabdu, hin jarjartu, suuta hayxee deemti. An hin talaa of beeyti achi gorti namarra. Warra diinaa qomarran dhaabattu, dhiira lukarra ejjettee biran tartu, ija akka gartee ija makiinaatitti.